Tolega hordoftootaa fi jaallattoota maatii isaanii keenya hundi keessan akkam jirtu nageenyi badhaadhaa isiniin jecha egaa akkuma yeroo darbee accounting waanii chapter waanii waliin ilaalaa turre egaan amma immoo chapter 2tti ceenee isas har'a immoo chapter 2 part 1 isaa hanga recording transaction in a journal kan jedhutti waliin ilaallaa. Egaan chapteriin lammaffaan kuni baay'ee murteessaa fi barbaachisaa waan ta'eef obsaa fi xiyyeeffannoodhaan nu duukaa bu'aa isiniin jenna. Accounting keessatti baay'ee iddoo olaanaa qaba. Akkasuma haaraa gaafa seentanii xiqqoo isinitti ulfaachuu waan danda'uu fi egaa xiyyeeffannoodhaan akka nu duukaa buutan isiniin jenna. Egaa har'aa chapterii kana keessatti maal fa'i ilaalla jechuudha. Learning objectivein chapterii kana tokko use of accounts for recording transaction jedha. Lama meaning and classification of account, rules of debits and credits, sequence and numbering of ledgers account, recording transaction in a journal, posting the journal, real balance, use limitation isa, adjustment of difference and accuracy worksheet for preparation of financial statement, akkasumallee closing entry kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Egaa kutaa kana keessatti immoo hamma recording transaction in a journal kan jedhutti waliin ilaallaa jechuudha. Egaa chapterii kana yeroo eegallu toopikiin jalqabaa maal jedha jechuudha. Use meaning of an account jedha. Accounting maal akka ta'e irraa eegallaa jechuudha. Yeroo eegallu an account is the basic storage units for accounting data in an accounting system jedha. Accounting maalidha jechuudha. Accounting bakkatti information odeeffannoo accounting yookiin data accounting keenya bakkatti ol kaa'annu jechuudha. Information yookiis odeeffannoo accounting duukaa wal qabatanii bakkatti ol kaa'annu suni maal jedhama jechuudha? Account jedhama jechuudha. It used to accumulate amount from a similar transaction jedha. Transaction wal fakkaataa amount transaction wal fakkaataa tokko accumulate yookiin iddoo itti nuyi walitti qabannu maal jedhama jechuudha? Account jedhama jechuudha. Odeeffannoo accounting waliin wal qabatu maalirraa arganna jechuudha? Gabaabumatti account kanarraa arganna jechuudha. Fakkeenyaaf odeeffannoo waa'ee assetii, waa'ee liability, waa'ee owner's equity, waa'ee expense, waa'ee revenue warra jedhaman kana odeeffannoo isaanii gabaabumatti eessaa arganna jechuudha? Maalirraa arganna? Accountii kan jennu kanarraa arganna jechuudha. Fakkeenyaaf assetiin tokko hin dabalee hin hir'ate kan jedhu eessa dhaqnee ilaalla jechuudha? Bakkatti ol kaa'anne sana maalirra ol keenya? Accountiirra ol keenye deemnee accountii sanarraa ilaallaa jechuudha. Bakkatti walitti qabannu bakkatti odeeffannoo accounting kana walitti qabannu maal jenna jechuudha? An account jennaani jechuudha. An account title should describe what is recorded in an account jedha. Accounting titlein keenya maal nu ibsuu qaba jechuudha? Waani account irratti record ta'e sana nuuf ibsuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf accounting titlein keenya waa'ee cash yoo ta'e dhimma cash wajjin kan wal qabatu duwwaa nuuf ibsuu qaba jechuudha. Kanaaf maal jedha? Each element of accounting equation contains smaller elements called accounts jedha. Maal jedha? Elementiin accounting equation kanneen akka asset, liability, owner's equity, revenue, expense warri jennu kuni smaller elementoota xiqqaa maal jedhaman qabu? Accounts kan jedhaman of jalaa qabu jechuudha. Egaa
fakkeenyaaf yoo ilaalle asset accountii warri jedhamanii asset account jennee warri nuyi ilaallu kanneen akka maal fa'iiti jechuudha. Kaashiin asset accountiidha, account receivable asset accountiidha, note receivable, inventory, prepaid account, supply, investment, land equipment, building fi kanneen kana fakkaatan asset account jedhamu. Elementoota assetii accountiiti jechuudha. Liability account kanneen jennuun immoo account payable, short term note payable, unearned revenue, accrued liability, long term note payable. Most of the time payable warra jedhamanii dhumarratti qaban kuni liability accountidha. Account payable, short term note payable warreen jedhaman kun jechuudha. Akkasuma equity account warreen jedhaman immoo capital account warra ta'an, withdrawal, revenue, expense. Isaan kun immoo revenue qofaatti accountii mataa isaa danda'e garaa ni qaba. Expense qofaatti accountii mataa isaa danda'e ni qabaata. Of jalaatii ni qabu jechuudha warreen kun. Fakkeenyaaf yoo ilaalle yeroo chapter 1 keessatti yeroo accounting equation ilaalle asset equals to liability plus owner's equity jennee ilaalle. Inni kun major classification. Karaa biraa maal jenne chapter 1 keessatti resource equals to its source jennee. Resourcein tokko source isaa sana duukaa wal qixadha. Resourcein sun maalidha? Asset isa jennu sana yoo ta'u sourcein isaa kun immoo owner's equity ta'uu danda'a. Liability kana bifa liqaatii yookiis immoo bifa investmentiin shareholderoon yeroo invest godhan jechuudha. Resource it is equals to it is source inni jennu kun yookiis asset equals to liability plus owner's equity. Inni kun major classification yeroo ta'u inni kun immoo asset accounting immoo of jalaati accountii garaa ni qaba. Asset accounting account 1 2 3 jedhee baay'ee ni qabaata jechuudha. General accounting kan ta'an fakkeenya kaashi ta'uu danda'a, account receivable, supply, equipment ta'uu ni danda'a jechuudha. Inni kan biraan asuma jalaa immoo tokkoon warreen kaashii account receivable jennu kun immoo of jalaatii kan biraallee qabaachuu ni danda'u jechuudha. Cash receipt, sales, waan garaa ta'uu danda'a. Kaashiin kun mataa isaatti account garaa baay'ee ni qabaata. Warreen kun immoo maal jenna? Subsidiary account si jenna. Akkasuma liability jala yeroo dhufnu liability illee account payable akkasuma account liability 1 2 3 maal jedhee ni qabaata. Fakkeenya yoo fudhanne accounts payable, salary payable, loan payable jedhee ni qabaata. Isaan kun illee of jalaati tokkoon subsidiary account warra jedhaman kana qabaachuu ni danda'u jechuudha. Akkasuma owner's equity immoo maal jenneerra? Revenue minus expense plus investment minus withdrawal jenneerra. Owner's equity jechuudha formulaansa. Inni kun immoo tokkoon revenue kun accountii mataasaa baay'ee ni qabaata. Expensiin kun illee akkanuma, investmentiin kun illee akkanuma accountii mataa isaanii ni qabaatu jechuudha. Note jedhee summarization, separation of mixed things or putting similar or identical like items together. 3-step process by major classification: asset, liability, owner's equity. By sub-classification: cash. Warreen gara olitti dubbachaa kana turre kana ibsaa jechuudha. As jalatti note or remark jedhee inni nutti dubbachaa jiru kun jechuudha. Ammallee meaning of accounting jala jirra. Ammoo meaning of accounting kana jala structure or form of account waan jedhu kana ilaallaa jechuudha. Structure accounting kun structure garaa ni qabaachuu danda'a. Isaan keessaa simplified version kan ta'e T account kan jedhamu. T accounting kuni akkuma maqaa isaarraa ilaaltanii bifa qubee T kana kan qabu jechuudha. It is used to analyze transaction and has three parts. Kutaa sadii kan qabu, transaction immoo analyze gochuuf kan nu gargaaru. Versioniin salphaa ta'e tokko maalidha? T account dha jechuudha. Qubee akkuma kanarraa ilaalaa jirtanii
qubeetii kan fakkaattu kana bakka kanatti akkaawuntii taayitilii yookiin neemii kan barreessinu jechuudha. Akkas gara bitaa kanaan immoo deebiit jennee kan barreessinu jira. Gara mirgaa kanaan kireediitii, asii immoo yoo barbaachisaa baalaansiisa yookiin baalaansii asiin keenyaa jechuudha. Simplified versionii transakshinii analyze gochuuf kan nu fayyadu. Kanaafiyyuu maal jenna jechuudha? T akkaawuntii jennaa jechuudha. Structure akkaawuntii keessaa inni jalqabaa jechuudha. Standard formii isaa yoo ilaalle immoo standard formii inni qabu kun immoo waan akkamiiti jechuudha. Akkuma asirraa ilaalaa jirtanitti asiin deetii qaba. Standard waan ta'e kana yoo argitan jechuudha. Deetiin asiin jira. Explanationii waan murtaa'aa tokko asiinitti waan barreessitan ni jira. Amma yeroo joornaalaayis gochuu eegallu ni ilaalla. Asii taayitilii jira. Asimmoo account number jira. As referensiidha. Bakka kana deebiitii, bakka kana kireediitii, bakka kana immoo maal keenya jechuudha? Baalaansii kan keenya yoo ta'e inni kun immoo maalidha? Standard form of an account isa jennu kanadha jechuudha. Kanaaf akkasitti qabachuu qabdu. T akkaawuntii inni jira. Standard formiin isaa immoo bifa kanaanii jechuudha. Egaa tabular analysis account formii jechuudha. Fakkeenyaaf konseptii isaa akkamitti akka galmeessu jalqabnu mi'aa eegallu gaa. Fakkeenya account formii kana ilaalaa. Asii kaashiin as jira. Amma akkasirraa argitanitti kaashiin asii kana kaa'annee yeroo inni dabalu isheen ida'uun kun dabaluu isaa mul'iste. Kaashiin tokko hin dabalu. Kaashii risiif yeroo goonu fakkeenyaaf kaampaanii keenyatti hin dabalee jechuudha. Yeroo sana gama kamiin keenya jechuudha? Gama bitaa kanaan deebiit goonee keenyaa jechuudha. Isheen maayineesii jettu kun immoo maal mul'isti? Yeroo kaashiin hir'atu jechuudha. Yookiis immoo kaashii kana yeroo wayi tokko ittiin binnu yeroo kaashii kana baasnu immoo ni hir'ata jechuudha. Yeroo kana immoo bifa karaa kamiin galmeessina jechuudha? Karaa kireediitiitiin galmeessina jechuudha. Yaadattu yoo ta'e kaashiin aseet akkaawuntiidha jenneerra. Yeroo accounting equation keessatti immoo asset equals to liability plus owner's equity jennee dubbanneerra. Kana jechuun kallattii isaa wal jala jijjiiruu hin qabnu. Yeroo yaadattu ta'e xiyyeeffannoodhaan sinitti meera. Gama bitaadhaan inni barreeffamu asetiidha. Gama mirgaan inni barreeffamu immoo liability fi owner's equityidha jenneerra. Kanaafi yeroo asset akkaawuntiin tokko dabaluu karaa kam galmeessina jechuudha? Karaa bitaa deebit goonee galmeessina jechuudha. Yeroo asset akkaawuntiin tokko immoo hir'atu immoo yookiis yoo baasnu fakkeenyaaf kaashii kana yoo baasne kallattii kamiin galmeessina jechuudha? Asset akkaawuntiin hin hir'ate waan ta'eef karaa mirgaa kana galmeessina jechuudha. Faallaa isaatiin. Akka accounting equation sanarraa dhufe bifa deebitiif kireediitiin yeroo ta'u jechuudha. Yeroo chaaptarii sana keessatti gama bitaaf gama mirgaa inni dubbanneedha. As keessatti garuu maqaa haaraa deebit and kireediit bifa jedhuun galmeessinaa jechuudha. Kanaaf asset akkaawuntii yoo dabale kallattii kanaan deebit goonee galmeessinaa. Asset akkaawuntii yoo hir'ate immoo faallaa sanaan akkasuma bifa kanaan fudhaa. Owner's equity fi liability immoo liability akkaawuntiin tokko yoo dabale account payability fakkeenyaaf liqaa tokko gaafa liqeeffannee nurra jira yoo ta'e kallattii maali? Kallattii kireediitiin galmeessina samma. Kallattii kireediitiidhaan galmeessina. Maaliif liability akkaawuntiin hin dabale waan ta'eef yeroo dabalu immoo karaa mirgaa galmeessina hin maaliif liability fi owner's equity equationii gama mirgaan jiru waan ta'eef jechuudha. Sanarraa dhufe seer deebitiif kireediitii. Kanaaf kireediit goonee galmeessina yeroo liability akkaawuntiin dabaluu jechuudha. Akkasuma owner's equity. Amma immoo fakkeenyaaf liability akkaawuntii yoo fudhanne liability keenya yookiis liqaa nurra jiru tokko fakkeenyaaf otoo ofirraa galchine yeroo galchinu sana liability akkaawuntiin sun nurraa
galeera yoo ta'e waan ta'eef kana jechuun immoo hir'ateera jechuudha. Liqaan nurra jiru sun nurraa hir'ateera yoo ta'e yeroo sana immoo gama bitaan dhufneeti galmeessinaa jechuudha. Faallaasaa yeroo inni hir'atu immoo bifa kanaan galmeessinaa jechuudha. Akkaawuntii irratti yeroo galmeessinu isheen kun tii akkaawuntii irratti yeroo galmeessinudha. Akkuma asirraa ilaaltanii bifa istaandaard foormiidhaanis yeroo galmeessinu ni jira. Kanaafiyyuu bifa kanaan baalaansi isheen jettu kun immoo fuulduratti ni baranna. Amma fuuluma ixaanan kana keessa ni jiru. Akkamitti baalaansiin akka asiin taa'e maaliif asiin taa'uu hin qabu kan jedhu seerota isaanii kana ni barannaa jechuudha. Ammaaf garuu bifa ittiin galmeessu karaa kireediitii akkamitti barreessina, karaa deebiitii akkamitti barreessina ishee jettu kana duwwaa naaf qabadha. Yoo aseet akkaawuntiin dabale karaa deebiitii, yoo hir'ate karaa kireediitii. Warreen sun immoo liyaabilitii fi owners equitiin immoo yoo dabalan karaa kireediitii, yoo hir'atan karaa deebiitii kana akka galmaan kana naa qabadhaa jechuudha. Owners equity akkaawuntii keessaa karaa yeroo hir'atan fakkeenyaaf withdrawaliin yoo fudhattanii owners equity akkaawuntii kana ni hir'isa. Kanaaf maal dhare karaa deebiitii ta'uu qaba. Expensiin owners equity akkaawuntii ni hir'isa. Kanaaf maal ta'uu qaba? Deebiitii ta'uu qaba. Revenue fi kaapitaaliin immoo owners equity akkaawuntii waan dabalaniif karaa mirgaa karaa kireediitii ta'uu qabu jechuudha. Beezii isuma chaapter 1 keessatti karaa mirgaaf karaa bitaa inni aseetiin karaa bitaa keenya karaa mirgaa immoo liability plus owners equity jedhu sana beezii godhatanii bifa kanaan qabattu jechuudha. Akkamitti akka baalaansiin kun asiin taa'u immoo walumaan ilaalaa deemnaa sirriitti na hordofaa isiniin jedha. Kanaaf kun leejer akkaawuntiidha. Gara fuulduraatti hin barannu. Diteelii informationii waa'ee akkaawuntii tokko bakka tokkotti kan nu qabatu leejer general leejer kan jedhu ni baranna gara fuulduraatti. Akkamitti akka galmaan kaashiin tarree tokkorra yeroo dabalu yeroo hir'atu dhumarratti baalaansii aksii bakka tokkotti waa'ee liyaabilitii ta'anis warra equity ta'anis kallattii kanaan equationii gama mirgaan jechuudha. Diteelii informationii waa'ee akkaawuntii sanaa kan nutti ibsu general ledger kan jedhu gana ni baranna fuulduruma kana jira. Ammaaf garuu haayilaayitii masaa qaqqabadha. Kanaafi kutaan itti aanu rule of debit and credit of an account jedha. Seera debitiif creditiidha inni itti aanu immoo jechuudha. Debitiif creditiin maali? Debit gaafa jennu credit gaafa jennu maalidha? Baay'istanii fageessitanii yaaduu isiniin barbaadu. Double entry system kan jedhu maalidha jedha. Double entry accounting demands for accounting equation remain in balance, which means that for each transaction tokkoon transactionii fi maalidha jedha. Accounting equationiin keenya maal ta'uu qaba jedha. Tokkoon transactioniif equalii ta'uu qaba jedha yookiis balance ta'uu qaba. Walqixa ta'uu qaba isa jennudha jechuudha. At least two accounts are involved with at least one debit and one credit. Tokkoon accountii fi tokkoon transactionii fi yoo xiqqaate accountiin lama jiraachuu qaba jedha. Tokko credit kan ta'u tokko debit kan ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa kaampaanii tokkotti shareholderoonni invest godhan capital isaanii jechuudha. Yeroo sana capital jennee debit credit kan goonu, cash jennee debit kan goonu tokko transactioniin akkasii jira jechuudha. Yeroo akkasii dirqama transactionii tokkoo fi accountiin lama involve ta'uu qaba jedha. Seerri double entry system jechuudha. Total amount debited must equal to total amount credited. Account tokkoon transactioniif maalidha jedha. Amountiin debit ta'ee fi amountiin credit ta'e maal ta'uu qaba jedha. Walqixa ta'uu qabu jedhee nuuf ibsaa jechuudha double entry systemiin. Kanaafi kana gochuuf immoo maal nu barbaachisa? Seera nu barbaachisa. Seeronni sun immoo maalidha?
seera deebitii fi krediitii fayyadamne ittiin accounting informationii keenya ittiin accountii irra keenyudha jechuudha. Kanaaf gabaabumatti debit and credit waan kanneen jennu kuni accountii keenya irratti bifa bitaa fi karaa mirgaan galmeessuu jechuudha gabaabumatti. Debit jechuun accounting informationii keenya accountii keenyarra karaa bitaan kaa'u. Credit jechuun immoo gabaabumatti maal jechuudha? Accounting informationii keenya sana yookiin transactionii galmeessinu sana karaa mirgaan galmeessuu jechuudha. Debit and credit jechuun karaa mirgaaf karaa bitaan galmeessuu. Debit jechuun karaa bitaa yoo ta'u, credit jechuun karaa mirgaa jechuudha. Kanuma waa'een debitii fi krediitii baay'ee fageessanii yaaduun isin hin barbaachisu jechuudha. Kanaafi kun immoo seera garaa qaba. Akkuma sila isinitti dubbadhe an increase in asset lashee kana sirriitti xiyyeeffannoodhaan na duukaa bu'aan malee irra deebi'een isinitti dubbachaa jira. Debit kan ta'anii yoo assetiin keenya dabale tokko, yoo liabilitiin keenya hir'ate lama, yoo owners equity'n keenya hir'ate debit goonii galmeessinaa jechuudha. Amma immoo faallaa isaa credit immoo yeroo kam goona jechuudha? Decrease in asset account. Fakkeenya kaashii yoo hir'ate asiin galmeessina, yoo dabale ifa asiin hin galmeessina. Akkasuma immoo an increase in liability account. Yoo liability account'n dabale, yoo owners equity account'n dabale karaa kamiin galmeessina jechuudha? Karaa krediitii kanaan yookiis karaa mirgaa kana galmeessinaa jechuudha. Kana seeronni krediitiif deebitii ni jennu. Warreen amma isinitti dubbadhe kanneen sirriitti ilaala. Warreenuma kana jechuudha. Owners investment and revenue increase, owners equity, so we credit them. Owners withdrawal and expense decrease, owners equity, so we debt them. Akkuma sirraa ilaaltanii owners equity yeroo dabalu, owners equity yeroo waan dabalu yoo ta'e accountiin sun asiin galmeessinaa jechuudha. Ifama yoo kan hir'isu ta'e immoo asiin galmeessinaa jechuudha. Fakkeenyaaf owners equity keenya kan hir'isani expensive fi withdrawaliin owners equity keenya ni hir'isu, so we debit them. Owners capitalii ifama withdrawalii fi investmentii fi withdrawaliin immoo maal godha? Owners equity keenya ni hir'isa, so we debit them. Normal balansiin kun akkamitti akka galmaa'u immoo isinittan hima. Xiyyeeffannoodhaan na duukaa bu'aa. Akkamitti normal balansiin kun akka galmaa'u jechuudha. Normal balansii isheen jettu kun maal akka taateef akkamitti akka galmooftu. Inni kuni sanuma bal'isaa jira malee waa biraan qabu. Kan asirratti argitanii sirriimatti akka isiniif galuufidha. Sirriitti ilaala. Waan kana bifa asirra piikcharii jiruun qabattan jennaan salphumatti isinii galuu danda'a waa'een seera deebitii fi krediitii jechuudha. Ishee kana sirriitti qabadhaa, xiyyeeffannoodhaan ilaala. Waanuman afaaniin isinitti dubbachaa turedha, waan ulfaataa miti. So na hordofaa amma gabaabumatti waa'ee seera deebitii fi krediitii. Moor kuni konseptii masana isinii bal'isuufidha. Ishee kana sirriitti qabadhaa. Chapter 1 duukaa basic accounting equation warra jedhaman duukaa wal qabsiiftanii sirriitti akka hubattaniifidha. Piikchariin kun irra deddeebi'amee kan inni isinitti mul'achaa jiru jechuudha. Kanaaf sirriitti bifa kanaan seera deebitii fi krediitii qabattan jennaan isiniif salphachaa deema jechuudha. Kanaaf seera deebitii fi krediitii bifa kanaanii jechuudha. The equation must be in balance after every transaction. For every debt, there must be a credit. Transactioniin tokkoo fi yeroo transaction yookiin exchange wayii tokko jiraatu maalidha jechuudha. Debitiin akkuma jiru dirqama krediitiin
jiraachuu qabaa jedheetu nutti himaa jechuudha. Seera kun ruuliidha. Accounting balance jedha. The difference between total debit footing or sum and the total credit footing or total jedha. If debit are greater than credit, the account will have a debit balance. Debt balance jedha. Yoo debitiin keenya krediitii ol ta'ee normaal baalaansiin keenya maal ta'a jechuudha, karaa debitii ta'a. Yoo immoo krediit baalaansiin keenya yoo krediitiin keenya debitii keenya caale immoo maal nuu ta'uu qaba jechuudha, normaal baalaansiin keenya kallattii kamiin ta'uu qaba, kallattii krediitii ta'uu qaba. Amma akkasirraa ilaaltanitti tiraanzaakshinii lama tiraanzaakshinii sadiitu jira. Fakkeenyaaf karaa debitii kan jiran kuni asii 10,000tu jira, doolaara 10,000, asii 8,000, walitti 18,000 jechuudha. Karaa krediitii kan jiru immoo maaltu jira, 3,000 doolaara 3,000tu jira. So asirraa kana yeroo hir'isnu meeqannuu ta'a? 15,000. 15,000 kun eessaan ooluu qaba jechuudha, kallattii asiin ooluu qaba jechuudha. 15,000 jennee bakka kanatti barreessuu qabna jechuudha. Normaal baalaansiin isaa debitii ta'a. As immoo ilaala. If debit are less than credit, the account will have a credit balance. As accounting nameidha. Transactionoota jiran ilaala. Transactionii sadiitu jira asirra. Transactionii jalqabaa keessatti doolaara 10,000, asiin 3,000, asii 8,000 transactionii sadaffaa jechuudha. Walii gala karaa debitii kan jiru 10,000, karaa krediitii kan jiru immoo 1,000 jechuudha, 11,000 jechuudha. Yeroo asiif asii wal madaalchifnu kamtu caala jechuudha, karaa debitii kan jiru kanatu caalaa jechuudha. So baalaansiin keenya eessaan ooluu qaba? Garaagarummaa isaan kana lamaan gidduu jiru baasnee eessatti barreessuu qabna? 11,000 irraa 10,000 yeroo hir'isnu meeqa ta'a? 1,000. Normaal baalaansiin isaa karaa debii krediitii kana ta'uu qabaa jechuudha. Asiin 1,000 jennee barreessinaa jechuudha. Inni kun normaal baalaansii jechuudha jennaa jechuudha. The normal balance of an account is its usual balance and it is the side or the debit or credit that increase the account. Yeroo hunda normaal baalaansiin kun eessaanidha jechuudha, kallattiitti akkaawuntiin sun dabalu jechuudha. Fakkeenyaaf aseet akkaawuntiin keenya kallattii kamiin dabala jechuudha, kallattii debitii dabala jechuudha. So normaal baalaansiin aseet akkaawuntii kallattii kamiin jechuudha, normaal baalaansiin aseet akkaawuntii keenya kallattii maalii ta'a jechuudha, kallattii debitii kana ta'a jechuudha. Kan liabilitii keenya normaal baalaansiin isaa asii normaal baalaansiin isaa krediitii ta'a jechuudha. Owners equity'n immoo karaa akkaawuntiin isaanii sun dabalu jenne waan ta'eef, fakkeenyaaf kaapitaal akkaawuntiin karaa kam dabala jechuudha, karaa krediitii. Kanaaf normaal baalaansiin isaa krediitii. Owners withdrawal'ino karaa kam jechuudha, karaa debitii. Revenue'n karaa krediitii, expensiin karaa debitii kana jechuudha. Bifa kanaan hubadhaa. Ishee kana sirriitti qabadhaa. Normaal baalaansii yeroo hundaa kam ta'a? The normal balance of an account is its usual balance and is the side or debit or credit that increase the account. Kallattii kana. Kallattiitti akkaawuntiin sun dabaluun ta'uu qaba jechuudha normaal baalaansiin keenya. Normaal baalaansiin jennu immoo normaal baalaansii kan nuyi jenne immoo eessadha jechuudha, bakka kanatti kan nuyi barreessinu jechuudha. Dhuma kanarratti kan nuyi barreessinu normaal baalaansii. Bifa kanaan kaa'annee gara dhumaa irratti kan barreessinu miila isaa jalatti normaal baalaansii. Inni immoo kallattii kamiin? Kallattiitti akkaawuntiin sun dabaluun barreeffamaa jenna. Kanadha seerri debit and credit warri jennu jechuudha. Major classification and sequence of ledger accounts jedha. Balance sheet account yookiis
statement of financial position waan jennu jira. Balance sheet account warri jedhamanii asset liability owners equity jedhamu. Assets current assetiin fi liability kun immoo maalidha? Current asset qabu, current liability qabu, akkasuma non current asset salphumatti gara kaashiitti jijjiiramuu kan danda'ani, most liquid kan ta'ani current asset kan ittiin jennuun jechuudha. For use in 1 year or operating cycle. Operating cycle sana keessatti gara kaashiitti yookiis immoo liquid kan ta'e current asset tan. Non current asset jechuun immoo operating cycle tokko ol yookiis immoo yeroo baay'ee waggaa tokko ol kan itti fudhatu yoo ta'e kaashiitti jijjiiramu yookiin immoo liquid kan inni ta'u jechuudha. Kaashiitti jijjiiramuuf waggaa tokko ol itti fudhata yoo ta'e maal jenna? Non current asset jenna. Balance sheet account jedhamu warreen kun sadan asset liability owners equity warreen jedhaman kuni. Isaan kun immoo current liability, current asset, non current asset, non current liability jedhamanii qoodamu jechuudha. Warreen kun immoo non current fi current warreen jedhaman immoo bifa kanaan ibsamu jechuudha. Inni kabiraan nu ilaallu balance sheet account kana bifa kanaan yeroo classify goonu liability asset equals to liability plus owners equity isa jennu sana hamma ammaatti illee gadhiisne isuma qabannee deemaa jirra. Asii owners equity immoo maal qaba? Investment, withdrawal, revenue, expense. Asii revenue maalidha? Revenue are an increase in owner equity as a result of selling service or products. Waan tokko gurguru yookiin immoo service tokko waan ta'e nuyi argannu revenue jedhama. Expense immoo revenue generate gochuuf yookiis immoo revenue sana maddisiisuuf, galii maddisiisuuf baasii nuyi baasnu suni expense jedhama jechuudha. Warreen kana tokko tokkoon ibsuuf balance sheet account warri jedhamanii permanent account closing entry waan jedhamu gara fuulduraatti kan barannu ni jira. Warreen kuni warri balance sheet account jedhaman liability account, asset account fi owners equity kanneen jedhaman kanneen akka investment kuni fa'i maalidha? Permanent account jedhamu. Owners equity account, liability fi asset accounting permanent account or real account jedhamu. Warreen kuni closing goonu yookiis hin cufnu yookiin zeerootti galchine isa kan biraatti hin ceenu jechuudha. Yeroo report goonu jechuudha. Financial statement hojjenne yeroo report goonu warra close nuyi goonu miti jechuudha. Remain in open. Warreen kun accountonni kun hin cufaman. Garuu income statement account warra jedhaman isaan temporary account dha or nominal account jedhamu. Maaliifi isaan warreen kanaanii maal goona jechuudha? Accountoota kana maal goona gara balance sheet account kana transfer goone yookiin immoo gara warra balance sheet account ta'an kanatti close gooneeti. Warreen kana immoo zeerootti galchina jechuudha. Yeroo financial statement tokko hojjennee kaane maal goona isaa booddee ni cufna gara yookiin warra kanatti dabarsina warra balance sheet account warra ta'an kana jechuudha. Kanatti close gooneetu warra kana dhuma reporting period keenya irratti income statement account warri jedhaman kuni maal qabaatu jechuudha? Zero balance qabaatu jechuudha. So warri kun zero balance dha. Kanaaf maal jedhamu? Temporary or nominal account ittiin jennaanii jechuudha. Bifa kanaan qabadhaa. So inni ittaanu topicin keenya maal jedha? Coding and numbering of accounts. Coding and numbering of account. An account code or number is a tool or method used to identify the classification and the location of account in a ledger. Maalidha? Maal gochuuf kan nu fayyadudha jedha.
accounting koodii yookiin nambariin nuyi itti assign goone kuni warreen kuni maalidha? Maal gochuuf nu fayyadu? Leejarii keessatti locationii fi classification isaanii kan ittiin identify yookiin adda baasuu dandeenyu, adda baasuu akka nuyi dandeenyuuf kanneen nu fayyadan jechuudha. Koodonni kun jechuudha. Amma asset accounting meeqaan ka'a? Tokko ka'ee hanga tokko sagaliitti jechuudha. Account numberiin tokko eegala yoo ta'e maalidha? Asset accountii ta'uu isaa nutti mul'isa. Lama eegalti yoo ta'e immoo jalqabni ishee lama hanga sagaliitti jira yoo ta'e immoo maal ta'uu nutti mul'isa jechuudha? Liability accountii. Akkasuma sadiitti eegalee hanga sagaliitti waan deemu yoo ta'e immoo lakkoofsi dijiitiin kun maal nutti mul'isa jechuudha? Owner's equity accountii ta'uu ishee nutti mul'isa jechuudha. Bifuma kanaan asii afurii yoo kan eegalu yoo ta'e revenue accountii ta'uu isaa, shanii kan eegalu yoo ta'e expense accountii ta'uu isaa nutti mul'isa jechuudha. Tokkoon dijiitiin kun immoo waan nutti ibsan qabu yeroo koodonni kun jechuudha. Dijiitiin isheen jalqabaa kun tokko eegalti yoo ta'e asset accountii ta'uu ishee nutti mul'isa. Tokko isheen dijiitii lammaffaarra jirtu kun immoo current assetii ta'uu ishee nutti mul'isti. Sardi dijiitiin kun immoo isheen dhumarra jirtu possessionii assetii sana asset accountiin sun qabu nutti mul'isti jechuudha. Amma fakkeenyaaf kaashiin tokko jedhee haga dijiitiin sadansaayuu tokkodha. Tokko isheen dhumaa kuni current assetiin keenya first possessionii qabatee jira kan jedhu nutti mul'isa. Akkasuma account receivable yoo fudhattan tokko lama kan jedhu kuni isheen kuni tokkoffaan kun maal nutti mul'isti? Asset accountii ta'uu ishee nutti mul'isti. Isheen lammaffaa kun current assetii ta'uu, sadaffaan possessionii second possession in asset account kan jedhu nutti himti jechuudha. Isheen dijiitiin sadaffaa kun immoo jechuudha. Koodiin ganda nambariin inni jedhu kanadha jechuudha. Chart accountii inni kabiraan kan nuyi ilaallu chart of account. In a manual accounting system, each account is kept on separate page or card, which are placed together in a book or file called general ledger jedha. Manual accounting system yookiin kan harkaan hojjetamu sana jechuudha. Peejii yookiin kaardii kan yookiin buukii yookiin faayila kan irratti galmaa'an qabu yookiin kan nuyi irra keenya. Inni immoo maal jedhama? General ledger jedhama jechuudha. Akkasuma in a computer system, the group of accounts also called general ledger or simply a ledger jedhamudha. Accounting information in keenya kuni manually yookiin kan harkaan hojjetamu yookiin computerized kan ta'e kan ammaa irratti groupiidhaan yookiin accountoonni garaa kun bakka tokkotti walitti qabamanii maal kan jedhu irratti walitti qabamu jechuudha. General ledger yookiin immoo simply we call a ledger kan jedhamu kan irratti walitti qabamu jechuudha. So a chart of account is a table of content for a ledger. Table of content ida yookiin baafata isa jennu jechuudha. Chart accounting kuni chart of accounting kuni maalidha? A table of content in a ledger for a ledger. It lists the account title and the numbers that have been assigned to them. Maalidha? Maal godhaadha? Account title fi number isaanii kan isaaniif ramadame sana maal godhuudha? List kan godhuudha. Chart of accounting. It usually lists the accounts in order in which they appear in a ledger or the order in which they appear in a financial statement. Ishee kana qabadha. Maal jedha? Bifa kamiin list godhaadha? Akkaataa isaanitti ledgerii sana irratti mul'atanii yookiin list ta'an sanaatiin galmeessaa jechuudha. Chart of accounting kun yookiin nutti mul'isa jechuudha. Bifa isaan toora yookiin chronology isaan ittiin ledgerii sana irratti yookiin financial statementii sana
irratti ittiin mul'atan sanaatiin list yookiin nuu tarreessaa jechuudha. chart of accounting. chart of accounting immoo maal jenne table of content for a ledger jenneerra jechuudha. baafata sanadha jechuudha. general ledger kan ittiin yookiin general ledger sana akka baafataatti kan nu fayyadu kuni chart of accounting kanadha jechuudha. kanaaf mee haa ilaallu chart of accounting kaampaanii kana fudhaa. chart of accounting isaa jechuudha. Pointer advertising agency kan jedhamu chart of accounting isaa asset accounting ilaala bifa kanaan nutti mul'isa jechuudha. kaashii irraa eegalee account receivable itti dhufe supply prepaid insurance equipment accumulated depreciation jedhee bifa kanaan nutti mul'isaa deemaa jechuudha. kana jechuun kanarraa ilaalleetu gara leejerii keenyatti deemnaa jechuudha. general ledgerii keenya sanarratti akkaawuntoonni kun bifa kanaan orderii kanaan nutti mul'atu jechuudha. kun baafatadhaan kun chart of accounting keenya kun general ledgerii keenya sanaa fi baafatadha jenna. kanaaf gara ledger accounting osoo deemne bifa kanaan nutti mul'atu jechuudha. akkaawuntoonni kun account numberii kana qaqqabatanii bifa kanaan nutti mul'atu jechuudha. dhaqnee soo laallee topikiin biraa fi barbaachisaa ta'e egaa diippilii keessa galaa deemna. inni amma ilaalle konseptoota murteessoo ta'anidha. waan salphaatti qabatanidha. asii eegala egaa chaaptartuun inni murteessaa fi baay'ee isin beekuu kan qabdanii jechuudha. step in recording process yookiin accounting cycle. hojii akkaawuntaantii tokko steepii salgan kana keessa darbeetidha jechuudha kan inni xumuramu. jalqaba eessaa ka'achuudha. kun kanneen qabachuu qabdu al tokko gaaffilee interview irra bahuu ni danda'u. kanaaf kanneen qabadhaa. jalqabarraa steepota salgan jiran kana keessa jalqabarra kan dhufu eessaa ka'a analyze business transaction. transactionii san analyze gochuu yookiin xiinxaluu maaltu ta'e kaashii risiipti goone or kaashii sana inni baasne kan jedhu. fakkeenyaaf shareholderoonni yeroo invest godhan yookiin kaapitaala isaanii gaafa biizinesii isaanii ittiin jalqaban bifa kaashii yoo ta'e maaltu akka ta'e sana jalqaba analyze go yookiin servisii kennine kaashii fudhanne kan jedhu adda baasuudha. jalqaba adda baasuudha transaction exchange raawwate sana jechuudha. then journalize goona itti aanne jechuudha. stepping lammaffaan journalize erga goonee kaanee posti goona yookiis immoo gara ledger accountii keenyaatti dabarsinaa jechuudha. isa journalize goone sana gara ledger accountiitti dabarsina. isaa booddee prepare a trial balance jedha. trial balance keenya kana qopheessina ammoo tokkoon ni barannamaa akkamitti akka transaction journalize goonu akkamitti akka post goonu akkamitti trial balance qopheessinu. then step shanaffaarra journalize and post adjusting entry journalize gooneetu post goona adjusting entry hojjenneetu jechuudha. adjusting entry ni ilaalla gara fuulduraatti. isa kanaaf yaaddayina step kana bara prepare and adjusted trial balance jedha. asitti adjust kan hin taane ta'uu danda'a kan nuyi qopheessinu. garuu iddoo kanatti step jaaffaa kana keessatti jechuudha isa adjust ta'e kana qopheessina trial balance keenya jechuudha. ittaansine financial statement keenya prepare goone. erga financial statement qopheessine journalize goone journalize isa goone kan immoo post closing entry jenna. closing entry hojjennee kaane post goona sana immoo closing entry keenya. then prepare post closing real balance. iddoo kanatti gaa steepii kanan dabartu nominal account warri nuyi sila ittiin jenneeni steepii 8ffaa kanan darban. iddoo kanatti warra permanent account jedhaman duwwaatu iddoo kana gaa jechuudha. steepii 9ffaa kanarra egaa steepii kana tokkoon ilaalla gaa maal journalize gochuun maalidha
joornaal jechuun maalidha, leejeriin maali, tiraayal baalaansii akkamitti akka qopheessinu tokko tokko ni ilaalla kana keessatti. Step in recording process jedhe flow of data in accounting information system jedha. Source document, journal book, general ledger, financial statement itti fufuudha kun seelaan itti fufanii ma jiru bifa kanaan adeemaa jechuudha. Mee erga transakshinii keenya analyze goonee kaane maalidha jennee steppiin jalqaba maal journalize gochuudha. Recording transaction in a journal. Journal jechuun immoo maal jechuudha isa kan jedhu ni ilaalla. The journal is a book of original entry. Book of original entry. Transactions recorded in chronological order. Jalqaba buukiidha yookiis bakkatti akkaawuntii garaa kan qabate buukii tokko jalqaba accounting information kan nuyi itti ol keenyu jechuudha. Book of original entry. Bakka jalqaba nuyi galchinu kun maalidha? Joornaaliidha jechuudha. Joornaalize goone jalqaba buukii joornaal jedhamu kana keessa ol keenya yookiin galchina jechuudha. Bifa kamiin immoo galchina? Bifa chronological order isaatiin jechuun deetii isaa duraaf duuba isaa eeggate yookiin guyyaatti raawwate sana duraaf duuba isaa eeggate transakshinii keenya kana bakkatti nuyi yeroo jalqabaaf ol keenyu original entry kun maalidha jechuudha? Joornaaliidha. Contribution to the recording process jedha. Gumaacha inni recording process adeemsa galmeessuu kana keessatti qabu maal yoo jennee ilaalle first disclose the complete effect of transaction. Sirriitti adda baasee effectii yookiin effectii transactionii keenya kana kan nutti mul'isu. Lama provide a chronological record of transaction. Orderii yookiin deetii tartiiba isaan raawwatan sanaan kan nu record godhu jechuudha transactionii sana. Lama helps to prevent or locate error because debit and credit amount can easily be compared. Salphumatti errorii prevent yookiin immoo nutti mul'isuuf nu gargaara jechuudha. Maaliifi salphumatti compare gochuu dandeenya debitiif creditii keenya jechuudha. Permanent record of an entire transaction jedha. Inni shanaffaan directory links debit and credit for each transaction jedha. Yeroo debitiin jiraatu creditiin ni jira waan ta'eef salphaatti dogoggoraaf hin saaxilamu jechuudha waanni joornaalii kanarratti galmaa'u jechuudha. Journal entry jedha. Hiikkaasaa tokko tokkoon haa ilaallu. An individual record in a journal jedha. Journal entry jechuun individual record tokkoon kan nuyi record goonu joornaalii keessatti maalidha? Journal entry jechuudha. Shows the effect of transaction in terms of debit and credit jedha. Each journal entry reflect equal debits and credit jedha. Inni kan biraa journalizing. Journalizing gaafa jennu immoo maalidha? The process of recording business transaction in a journal. In journalizing jechuun gabaabumatti adeemsa ittiin nuyi business transactionii kana joornaaliitti irratti record goonudha jechuudha. Adeemsadha jechuudha gabaabumatti journalizing jechuun adeemsa ittiin business transactionii joornaalii irratti galmeessinu. Journalizing yeroo jennu individual recordini joornaalii keessatti galmaa'u immoo maalidha? Journal entry jechuudha. Kanuma gabaabaatti waa'een joornaalii jechuudha. Akkamitti akka journalize goonudha inni murteessaan immoo. Inni murteessaanii akkamitti akka journalize goonu. Journalize yeroo goonu maalidha jechuudha? Jalqaba deetiin bakka kanaan jiraachuu qabdi. Deet iddoo kanatti yeroo nuti jennu iddoo kanatti description name of account to be credited, name of account to be credited. Accountii debit ta'uu fi accountii credit ta'uu nutti asitti barreessuu qabna. Fakkeenyaaf kaashiin debit yoo ta'e
kan credit ta'ummoo fakkeenyaaf kaapitaaliin jiraachuu qaba. Isaa booddee descriptionii kana jala kan biraan maaltu jira? Brief explanation about transaction. Ibsa xiqqoo ishee waa'ee transaction sana. Fakkeenyaaf kaashii sana yoo baasnee ta'e maaliif bahe kan jedhu ibsa xiqqoo ishee kan nuyi goonu explanationii xiqqoo kan barbaadu bakka kanatti barreessina jechuudha. Bakka kana referensi kan jettu xiqqoo waan nu barbaachisu turti booddeerra galmeessina ishee as debiitii as krediitiidha jechuudha. Bifa kanaan qopheessina jechuudha. Joornaalaayizii yeroo goonu bifa kanaatiinidha jechuudha. Sinii galaa deema yeroo fakkeenya fudhannee galmeessaa deemnu jechuudha. Fakkeenyi isaa ni jira. Inni kun waanuma amma sinii ibsedha. Inni asitti mul'achaa jiru kun step in recordingedha. Date the transaction jedha. Enter the year at the top of isuman sinitti agarsiise kana mul'isa guutummaatti waan nama dudubbachaa jiru kun ila step jalqaba wanti jedhu jalqaba deetii keenya galchina ittaansine taayitilii akkaawuntii maal ta'e deebiit ta'ee fi akkaawuntii krediit ta'e in the same line jedha. Inni kan biraan maalidha? Brief explanationidha. Explanationii xiqqoodha. Akkuma kanarraa argitanitti bifa kanaan ishee kana xiyyeeffadha. Teebilii kana sirriitti ilaala. Sinii gala iddoo kanatti jalqaba maal goona? Year or date descriptionii isaa booddee deebitiif krediitii bifa kanaan galmeessina. Steppii kana keessa darbeetu galmaa jechuudha. Akkamitti akka joornaalaayiz goonu sinii galaa deema. Fakkeenya yeroo nuyi fudhannu jechuudha. Step in process transaction jedha. Jalqaba identify goone isaa booddee analyze record and post jedha. Jalqaba maal goona? Identify goona. Kana jechuun what account affected, determine whether asset, liability, owner's equity or revenue account is affected by the transaction. Transaction sanaaf yookiin exchange raawwate sanaaf maaltu affected ta'e? Dhiibbaa kamirratti qaba? Asset accountii dabalee hin hir'ise? Revenue'dha, expense'dha kan jedhu warreen kana adda baasuu qabna. Revenue arganne yookiis immoo expense incur goone kan jedhu adda baasuu qabna. Jalqaba bifa kanaan deemaa jechuudha yeroo record goonu jechuudha. Isheen kun nu biraan haftu jedhee isinitti dubbadheera yeroo dura. Double entry system maalidha? There must be maal jedhee each transaction must affect at least two accounts to keep the basic accounting equation in balance jenne. So asset equals to liability plus owner's equity jenne dubbanne. One or more account must debited or entered on the left of T account jedha. One or more account must be credited or entered on right side of an T account jedha. Advantage journali barannaa ittaansine ensure that all effect of business transaction are recorded have in one place a complete effect of information about record the transaction, easily identify recording error, have historical record of or chronological record of transaction jedha. Faayidaan isaa kanadha. Journalizing jechuun maal akka ta'e ifa dubbanneerra isumarra deddeebisaa jira moora akka hubattanii fi akkamitti akka galmaa'u haa ilaallume. Akkamitti akka joornaalii keessatti akka galmeessinu fakkeenya fudhanne fakkeenya silaa jechuudha. Journalizing jechuun entering transaction data in a journal jenneerra. Fakkeenyaaf maaltu ta'e jalqaba identify goona on a September 1 real nil invested $15,000 cash in a business and SoftBite purchased computer equipment for $7,000 cash jedha. So yeroo journalize goonu deetii keenya September 1 jenne galmeessine ittaansine accounting title so cash owners capital as referencing booda malee man fayyadu debitii krediitii kan ta'e kuno kana jira. Asitti explanationiin xiqqoo ni jiraatti jechuudha. Explanationiin bakka kanaan jiraachuu ni qabdi. Brief explanationiin jechuudha. Bifa kanaan galmeessina jechuudha yeroo journalize goonu. Har'aa fi kanuma irratti nu gaa
kutaa itti aanutti immoo posting to general ledger kan jedhu yookiin posting journal kan jedhuun walitti deebina. Har'aaf kanuma irratti nugaa horaa bulaa galatoomaa.